kananaaf godhee waaqayyoodha kan yoonaan nagayees gooftaa koodha bara jireenya koo gaarii naaf godheera. Hello, akkami nagaadha miti? Fayyaa. Dilbata dhufu moo bitootessa 8. Ara fataa di rakkoo qabu bashannanna bakka. Ara rakkoo qabu nan dhufa. Fataa di waan tokko dubbate rakkoo ni jedhu. Fataa jaa'u bakka. Yaa'ee bakka. Haala isaa jirta. Haala isaa jirta. Dilbata dhufu bitootessa 8 ta'ee addunyaa kiyya tokko fataa inni bakka wayii deemee nan jedhu. Maal sanaa bitootessa 8 bara 2016 hundiifuu waldaa duukaa bu'ootaa jetti kan kabajatudha. Bitootessa guyyaa 8. Gaafa 8 amma dhufu kana moo? Bannaata sagantaa biraan qabadde. Amman itti maqaa dawwalee. Ara. Hello. Bannaata inni jedhame hafeera ka. Sagantaa san caalutu argama. Gaafa bitootessa 8 dilbata dhufu sagantaa guddaatu jira. Sagantaa guddaa. Kanaafuu kootu bakkeessaa moo? Bakkeensaa fiichee. Mana amantaa qulqulluu Gabreelii dirree nageenya kootu akka namni ishii bakka abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokkotti amiin jechaati hundeeffama waldaa duukaa bu'ootaa wiirtuu Salaalee. Marri waldaan duukaa bu'ootaa wiirtuu Salaalee hojiiwwan gurguddoo hojjechaati turuusaa ni yaadatama. Ammattis immoo yeroo ammaa kanarra dhaabbatee hojiiwwan hedduu hojiiwwan ajaa'ibaa kan hojjechaati jirudha. Haa ta'uuti malee yeroo ammaa hundeeffama isaa kabajuuf qophiiwwan hedduu isaa qopheessee jira. Akkasuma damiilee 12 wiirtuu Salaalee kan of jalatti qabatee jirudha. Bitootessa 8 bara 2016 hundeeffama waggaa 5ffaa isaa kabaju. Iddoon isaa dirree nageenyaa Bataskaana qulqulluu Gabreelii fiichee Salaaleetti galma isaa keessatti kan kabajamu ta'a. Hundumti keessanuu akka irratti argamtan maqaa waaqayyootiin isin gaafadha. Waldaa duukaa bu'ootaa waldaan duukaa bu'ootaa marri hojiilee isaa keessatti tajaajila afaan Oromiffaatiin magaalota hin geenye ga'uudhaan tajaajila gara baadiyyaa keessa jiru. Marri guyyaa kanatti kan argaman abboonni amantaa barsiisota akkasumallee faarfattoota guyyaa kanatti affeerramanii jiru. Isinis guyyaa kanarratti kabajaan affeerramanii jiru. Kota ijoollee waaqayyoo kota asiin immoo ayyee kota galma seenaa.